jedhamtu kana biraan gaa maaliif hin fayyada jedhee wanta yaadeef kan hin jechuu dhufe waa'ee bultii kee, waa'ee eeruma kee, waa'ee bultii diiguu keef ijaaruu keetii we don't care nun ilaallatu. Yeroo liivii galtuu jechootatti fayyadamtu keessaa jecha lama akka naxbiitti fudhadhee kan hin dhufeetu jira. Innis maa inni nuti shamarran wallaggaa nuti wallaggaadha, wallaggitti ani wallaggittiidha, wallaggittii xuxxee kannisa xuxxe kan jettu ummata lamman walitti buusuuf garee uumuudhaaf gochiti gochaa jirtu sun akka milkoofneefidha kan inni viidiyoo kana hojjette. Milkaa'uu hin qabu jedhee kufaadha jechichi. Biyyaan mari'attee miti kan itti hidhattee tagaaddamte, kan itti ciiste, kan itti ni kaadhatte biyyaan mari'attee miti. Biyya miti maatii keetiin iyyuu mari'attee miti. I'm sure. Yeroo baay'ee mudata guys waan akkasii. Hundi isaa paabilikii irratti illee ba'uu baatu hin mudata. Amma fakkeenyaaf shamarri tokko fedhuma isheedhaan nama tokko wajjin walii galtee keessumaa haala amma jiru kanarratti walii galtee onlaayiniis haa ta'uu maalis haa ta'uu walii galtee tomaatiin see quban qabaanne yoo godda'amte yoo qarshiin ishee nyaatame yooma wanta fedhe taate gaafa seenii miidhamte anaa nyaatuun qabdu. Maaliif anaa nyaatuun qabdu? Maaliif anaa nyaatuun qabdu? Piraayiveetii ture wantichi. Piraayiveetii eega jalqabee namni tokko erga wanti ta'e paabilikii gochuun isaa maal fayyada? Isheetti ofumaa namni kolfa malee wii mucaan sun akka itti godda'amte jedhee namni ba'uuf hin jiru. Tokko kan intina jira garuu irra caalaa namni itti gammada maaliif goote ishoo baga ta'e jedha malee silammoo ibaluudhaan mari'atteetti sila akkas gooteetti jedha malee namni isheedhaan maaliif akkas ta'e jedhee gadduuf hin jiru. Kana waan piraayiveetiidhaan godhan tokko paabilikiitti baasuun hin barbaachisu bakka. Ta'e yoo godda'amtes ishee ma godda'amu. Kana isti viidiyoo godhuma daawwanna. Siigalee inni biraan kan kanarratti sii dabalu nuti shamarree wallaggaa warqee kaffaltee eerumtu hin beeknu. Maaliif wallagga keessatti dhalannee keessatti guddannee keessatti barannee baane waan ta'eef shamarree wallaggaa warqee kaffaltee fi jaarsa jala boossee maraattu hin qabnu. Shamarree wallaggaa warqeen kaffalamee fi waxaatiin birrii miiliyoona 60 kaffalee fi fuudhu beenna malee. Kanaaf kufaa ta'e jechi kee wallagga bakka hin buutu. Sababa kees wallaggaan deemee jimmaan arrabsu yoo jiraate sirrii miti jechuuf kana kufaa taasisuuf kan postii kana barbaadeef. Yeno wantichi sila paabilikii miti duratti namni quba qabu sin jiru namni ergumanni alatti gabba'ee bare malee maatiin sees hatta mubaarak haadha manaan isaa dirasiin beektu isheenis akkasuma wantichi jarri lamaan qofti waan walii galanidha waan ta'eef anaa nyaatuun qabu. Warri biyyi lamanis waan walitti aarus waan wal lolus waan waliin jedhu sin qabu. Maaliif nama lamatu qofa miti yaani biyyi Jimmaaf biyyi Wallaggaa jechuudha. Isaan ofuma isaanii bakka bu'u malee Wallaggas bakka hin buutu Jimmas bakka hin bu'u. Namni akkuma dur waliin jiraata malee yoo wallaalaan tokko ka'ee waa waliin jedhe gaan beeku. Kanaachi jarri kun lamaan ofuma isaanii bakka bu'an malee Jimmaa fi Wallaggaan bakka hin bu'an jarri kun. Anis yaada akkasiin qabachuu fi yaada isaa xumura. Siigalee karoorriti dhufteef Jimmaaf Wallaggi akka walitti ka'u gochuuf kan itti dhufte sun hin milkaa'u. Sirreeffadhu maqaa Wallaggaa akka hin dhoofne maqaa Jimmaa akka hin dhoofne maaliif isaaniin mari'attanii miti lamman keessaa. Mubaarakiin yoo ta'es uummataan mari'achuu miti haadhi manaan saayyuu hin beektu akka inni si fuudhe. Dhiyeenyadha kunoo kan hin dhaga'ee jette isheen. Kanaaf waa'ee sabaa keessaa baasi. Inni lammaffaan
waa'ee ustaazotaa jette. Ustaazonni ammas kan itti dhufte amantiif amantiillee walitti buusuuf dhufte. Amantiif namni tokko gaafa dhimma amantii kana irratti haasa'uuf gaafa amantii jijjiirratu fakkeenyaaf yookiin namni tokko gaafa amantii jijjiirratu yaada mataa isaa qabaachuu danda'a. Jechuun amantii sana da'oo godhatee ibaluu na gargaara laata ibaluu na bira dhaabbata laata wayi yoo kun ta'e jarri warri na sallamsiisan na gargaaru ta'a jedhee miti. Amantii lubbuu keedhaaf amantaa yeroon biyya lafaarraati boqodhe tokko amantiin kun na gargaaraa jedhanidha kan amanan. Akkuma walii galaatti jechuudha. Gaafa biyya lafaarraa lubbuun koo ba'ee lubbuun koo darbee jireenya koo bara baraaf naa ta'a amantiin jedhameeti malee gaafa rakkoon tokko uumamee fakkeenyaaf kiristaanarraa gara islaamaa yookiin islaamarraa gara kiristaanaa namni tokko deeme sheeka akkasiitu na gargaaruu didee hin jedhu. Inni kiristaanarraa gara islaamaa dhufes inni kiristaanarraa gara islaamaa deeme immoo ustaazii kun na gargaaruu didee maali sheeka qeessiin sun na gargaaruu didee yookiin maal jedhama abbaan amantii kiristaanaa nan gargaaru yookiin abbaan amantii musliimaa tokko nan gargaarre sababuma ati asallamteef namni sun dhufee jireenya piraayiveetii keetii keessa waan galee haasa'uuf hin qabu. Maaliif ofii keedhaa filattee keessa dhatte sila wanta piraayiveetii goote wanta dhoksaatti goote wanta naa ta'a jettee ofii keedhaa ofii amansiistee keessa seente tokko sheekiin yookiin abbaan amantii kan biraa dhufee wanta sii godhu hin qabu. Isaanillee komachuu hin qabdu kun wallaalummaa natti fakkaata. Hundumaafuu baay'ee mana madinqa gaafa laaltan. Ati fedhii keedhaan gara islaamaa dhufte sa? Okay. Erga dhuftee dhimma kana immoo ofii keedhaa walii galtee naa ta'a namni kunii jettee na baasa jettee itti galte. Gaani booddee si ta'uu didu ustaazii maanaaf dubbachuu didee Oromoo Wallaggaa maanaa dubbachuu didee jettee asirratti haasa'u hin barbaachisu. Bakka paablikii ba'uunsaayyuu hin turre sijammar. Sila dhoksaa ture waan ta'eef waan paablikii irra dhufuuf hin jiru. Kanaaf sirrii miti waan akkasii wanti dhoksaatti jammarame dhoksaamatti xumuramee biraa galamuu turre ture. Leen jedhan akka yaada kootti. Mee yaada isaa xumurraa nama xumaatti nafaana tura amma xumuraa. amantiillee walitti buusuu akkamitti dhuftee ani dhiyeenyanii amantii biraa keessaa gara amantii musliimaa dhufee jette. Maal galche nuun waa'ee amantii musliimaa dhuftee jinnii dhatte dhagaatti sagadde uummata maaltu galche? Amantiin kan keetii dabara. Amantiin si fayyadaa situtti miidhamu. Amantiitti bultu fayyadamtu ittiin bultu taanaatti miidhamtu. Uummata hin galchu jechuudha. Ustaazonni maaf naaf hin dubbanne maaf hin taane ustaazota ati keessaan naa dubbadhaa jettee si didanii dhattee mana nama biraasayyuu mana nama Oromoon taane tokkotti deemtee mistira kee kan itti himatte si irra dabartee utuu isaanitti hin himatin utuu rakkoo kee hin beeksisin deemtee kan himatte si. Inni kan biraan ustaazonni qabanii fuudhanii mubaarakitti si kennan hin jiru. Akkamittiin ustaazota kumatta. Kun amantii walitti buusuuf biyyaa fi biyya walitti buusuuf gandummaatti dubbiin akka deebi'u gochuuf amantiin akka wal balaaleffatanii ammas walitti kaa'an gochuufidha kanatti jechoota lama kana fayyadamaa jirtu. Kana sirreeffadhu. Dhimma kan biraa itti si deebina. Videoon daawwattanii kan hagammaa ture. Viidiyoo biraadhaan haga walitti deebinu nagaan tura. Fayyaa ta'a.